الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وبعد. يقول نبينا صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أرجم ربي عليه الصلاة والسلام مالجاني ربي سبحانه وتعالى دلقاوان غغاري كيسان كان إسان الراكي بلون يونيان كيسان كل تهي نموه منية أرغتا جاء الرسول عليه الصلاة والسلام كناف إذن نية كينا أكا ربي ججا كل فنو جالكبتي يادا جيسا وفي سنين ليجو اتعان سودانكم بيكمو دام سدور دامن نويتو جرا إنس درسيوان فودتا جرو كان الرد درسين ولدت هدأت كباجن أكا غافي ديبيت تاتو مالي درسين دورا جرو درسي لمتا hubachuudhaaf gargaarachuu darsii dura jiru dhageeffachuuni jechuu. Kanaaf tartiibatti ar'antana gaafii shanaffaa irra geennee jiraachuudha kitaaba aqiidatul muslimiin kanarra. Osoo gaafii shanaffaan eegaliniin duratti darsii kaleessaa keessatti maal jennee turre diin ambiyaa'onni hundi ittiin dhufan kan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan ittiin erge diin islaamummaatii jenne. سنرتيس حديثة تقول بنيتورة أرجم ربي عليه الصلاة والسلام ملجأ الأنبياء إخوة لعلات دينهم واحد وأمهاتهم شتاجان دين أنبياء نكون هندينيو أبولياني جان أبوليوم ما نسان جدومو أبوليوم ما أكنما هادان غرغرا أبان تقوتي جاء رسول الله عليه الصلاة والسلام سنيلا إبساني مال جاني دينهم واحد يعني أبان توكو جتشون دين توكو جتشو دايلان وأمهاتهم شتى قروا هاتي إساني مو والأبدي أكاز جتشون شريعان يوكين حكمي وان قرين كان أصلي ديني تهرراني كيستي ربين شريعان بيوتا والأبسيسي إساني رتبوسي جاني جو كناف إذن وانتي أسرتو بتامو بربادو ما إني كابتين نتبيك وسرتي كمنو دين أنبياء هندينو إسلام ما داجن وانت إسلام ما إرّا زمان نبيي تكونا وباسو زمان نبيي برالة إسلام مرنا وباساتو يعني واني زمان نبينا محمد كيسا صلى الله عليه وسلم شركي جرامو لركما زمان أنبياء هندا كيسا يو شركي متهو قباجو يوكا سنتين إذن دين غرغر تاجو كناف إذن إيغا كان هبني دين أنبياء نتين نفن دين توحيدا نفن يجو رب سبحانه وتعالى tokkochoom suudhaan dhufanii shirkiirraa namni hunduu akka qulqullaa'u shirkiirraa seeruudhaan dhufanii jechuudha. Kanaaf gaafiin shanaffaan kanuma irratti rarra'ee maal jedha? ما معنى التوحيد؟ الجواب ديبين هو إفراد القديم من المحدث كما قال الإمام الجنيد ومراده بالقديم الله الذي لا بداية له والمحدث المخلوق قال تعالى ليس كمثله شيء. الحديث سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي العمل أفضل فقال إيمان بالله ورسوله صلى الله عليه وسلم رواه البخاري. إذن قافين شنفانا كان يراجو ماله كان توحيدا توحيد يجون كفارم التوحيد يجون توكوچوم سوجچو اكا شريعاتتي توكوچوم سوجچون مال جچودا جدا غافين ديبين توكوچوم سوجچون افراد القديم من المحدث رب سبحانه وتعالى وممتوتان ادم باسطو توكوچوم سوجد اماجد. اذن كما قال الامام الجنيدي ابسكنا جتة توحيد جدو كنا إبس أما جن إبسني كان إبسه إمام الجنيدي وإلا يعني مسلم تهندو أكاسو ما جدني يجو
Kanaaf idan tawxiida jechuun tokkochoomsu rabbiin tokkochoomsina yeroo jennu waan itti barbaadamu rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumamarraa addaan baafnaa jechuu. Imaamul Junaydii yeroo jecha kanaan hiikaa tawxiidaa yeroo ibsan wa muraaduhu ka isaan itti fedhan jecha isaanii bilqadiim ka jedhutti Allah rabbii laa bidaayata lahu jireenya isaatiif jalqabni hin jirre itti fedhanii jechuu. Akkasuma wal muhdath jecha al-muhdath jedhutti kan isaan fedhan al-makhluuq uumamaa itti fedhan. Yani kana jechuun rabbii jireenya isaatiif jalqabni hin jirre uumamtootaan addaan baasanii beekutu tawxiida jedhamaa jedhan. Addaan baasutu tawxiida jedhamaa jedhan jechuudha. Okay. Kanarratti rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha quraana keessatti laysa kamithlihi shay. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala garuma kamiinu fakkaatan tokkolleen isaaf hin jiruu jedha. Idan kanaafu fakkeenya jidduu rabbiitii fi jidduu uumamaatii dhabamsiisuun kee rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumamarra adda baasuudha. Kanatu tawxiida jechuudha. Kanaaf wanni aayaa kana irra deddeebinee dubbannuuf aayaa kana irra deddeebinee namni hunduu haffazuu qaba. Namni guddaallee namni xiqqaallee beeku qaba yeroo jenne hiikaa tawxiidaa guutumatti aayaa tan of keessaa qabdi jechuudha. Aayaan kun maal sin jedhi rabbiif maal jetti rabbii fi uumamtoonni garagaraa jechuun nu ibsite jechuudha. Kanaaf idan rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumamarraa addaan baasu sifootan keessatti jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumata fakkeessuu dhiisuudha jedha. حديث الرمو إرجم ربي عليه الصلاة والسلام يروجا فتمن أي العمل أفضل الرجالا هجي مالي جاني يروجا فتمن مال جاني دي بسن إيمان بالله ورسوله رب ما في إرجم إساتي أمنتو دلجا الرجالا لا جانيجو يعني كان يجوني بربادمو الر نمني توكو إيجا توحيد ربي سبحانه وتعالى توكو جومسه وانت سرت الدركمة تهجل كبرت ما إني ربي سبحانه وتعالى تكوچوم سيجرو سنتي امنو في ارغمان ان ارغل حقمان اسبرا ارغم جچوتي امنو اجچو اذن خلاصا غبابين ون كتابك سجرو كناچو اما بلسني دبن كنا في ذن توحيد جچون يور ديبينه توحيد جچون ربي سبحانه وتعالى جرينيا اساتي جلكم نجر اممان ادام باسوجن اذن ادام باسون كنا كميتتا يعني الدم باسون كن كنته بألا يوصف الخالق بصفة المخلوق أوما ربي سبحانه وتعالى وهند أوما تهسن صفة أوممتوني اتنهم منين إسهمو دي سوداني إذن تقان تكفان نلالما إني صفتان أوممان اتنهم منين ربي سبحانه وتعالى همو دي سوداني يجو fakkeenyaaf namni tokko yoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala teessumaan himamaa jedhe yookiin bakka keessa jiraachuudhaan himamaa yoo jedhe yookiin gabbu'iinsaa fi ol koriinsaan himamaa yoo jedhe yookiin dachii keessa jiraachuun himamaa yoo jedhe kallattii gadii keessa qubachuun yookiin kallattii olii keessa qubachuun himamaa yoo jedhe sifootaan kun sifootaan uumamaa ta'uun isaa beekamaadha. Akkamitti sifa uumamaa ta'uu beekamaan isaa garaagarummaan sifa rabbiitii fi sifa uumamtoota sifti rabbii subhaanahu wa ta'ala jalqaba hin qabu sifti uumamaa jalqaba qabaachuu isaatiin jechuudha. Osoo kallattiin hin jiraanneen dura wanni tokko kallattii keessa jiraataan jedhamu. Osoo arshiin hin jiraanneen dura wanni tokko arshiirra taa'aan jedhamu. Osoo arshiin hin jiraanneen dura arshiirraa wanni tokko gadi bu'aan jedhamu. Idan arshiirra taa'ulleen arshiirraa gabbu'ulleen arshiirratti ol bahulleen kallattii olii keessa jiraachuulleen kallattii gadii keessa jiraachuulleen hundinuu jalqaba qabaachuun dirqama jechuudha. Kanaafuu idan sifootan kun sifootan uumamaati malee sifootan uumamaa ta'uun isaa raggaadha. Maaliin ragga'ee sifa jalqaba qabaachuun isaaf dirqamaa waan ta'eef jechuudha. Okay. Eega sifootan kun sifootan uumamaa ta'uu beeyne rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo namni tokko ittiin hime kanaafuu uumamaa fi rabbiin subhaanahu wa ta'ala addaan hin baafne jechuudha. Idan tawhiidni hin jiraan jiru. Idan namni tokko rabbiin subhaanahu wa ta'ala arshirra taa'aa jechaa nuti warra tawhiidaatii ufin jechuu hin danda'u jechuun nu kenna hiikan isaa. Namni tokko nuti rabbiin subhaanahu wa ta'ala arshirra taa'aa jechaa yookiin arshirraa gabbu'a jechaa yookiin kallattii olii arshii olii jedhullee tokko malaan arshirra gadi taa'a jedhe arshirraa ol fagoo wahillee jedhe waluma keeta. Maaliif kallattii irraa qulqulleessuu hin dandeenye ka
arshi irra taa'a jechuurraa bakka irraa qulqulleessa jedhee yaalii fedhellee haa godhu laakiin oli gaafa jedhee kallattii irraan qulqulleessine jechuudha. Kanaaf idan namichi kun sifoottan uumamtoonni ittiin himaman kanaan rabbiin himaa san booda ani tawhiidaa warra tawhiidaatii ufiin jechuun hin danda'amu jechuudha. Namichaan sun idan ufiin jechuun danda'u. Namni biraa osaan jechuun danda'a? Laa. Haraamaa jechuudha. Maal jechuun? Nama tokko osoo mushabbihaa tahuu isaa beeytu isaa warra tawhiidaatii yoo jetteen kun badii tokko jechuudha. Maaliif? Warra kaaniin immoo warra aalusunnaatii jedhaa jirta. Aalusunnaa fi warra tawhiidaa jedha namoonni gariin. Yani idan hubannaa wayiin qabu jechuun namni jecha kana fayyadamu. Aalusunnaa gaafa jette warra karaa rasuula alayhi salaatu wassalaam qabataniitiin tartiibaa walirraa fuudhaa fidanii jechuu hiikan isaa. Idan karaa rasuula alayhi salaatu wassalaam karaa tawhiidan ta'ii wayiiti? Laa. Karaa rasuula alayhi salaatu wassalaam rabbiin tokko choomsuudha. Ishin warra aalusunnaa gaafa jette maachuu idan tawhiida rasuularraa alayhi salaatu wassalaam warra qabee walirraa dhaalaa dhufee jechuu hiikan isaa. San booda idan warri biraa kanan tahin warra tawhiidaa akkam jechuu hin dandeette? Hin danda'amu jechuudha. Idan gaafa warri sun warra tawhiidaatii jette akka waan jarri warra rabbiin tokko choomsuu goote saniin nama dagaa jirta jechuudha. Saniin nama karaa hin taanetti yaamaa jirta jechuudha. Waan isaan haqan godhanneen isaa yaamaa jechaa jiru kuniin bakka wachuu haraama jecha kana jechuuniin. Jecha kanatti aanullee jecha lammataa tokko jira. Jecha salafiyyaa jedhamu jira. Jecha salafiyyaa jedhamullee hin dandeettu akkas jechuudha. Salafiyyaa jechuun jechi salafa jedhu warra sahaabaa fi warra taabi'iyyoota fi warra sahaaba irraa baratee fi warra sahaaba irraa baratee salafa jedhaman. Okay. Salafiyyaa gaafa jette maanni jecha salafa jedhutti uf hirkisuu jechuudha. Uf hirkisuun suni kan isaa maayini hordoftoota isaanii jechuudha. Okay. Warra karaa warri salafaa irra turan san hordofuu jechuu hiikan isaa. Okay. Gaafa hiikan kana tahe maaltu jecha kanaafi jecha ahlusunnaa jedhu hiikaa isaa garaagara godhere. Sahaban rasuularraa alayhi salaatu wassalaam baratan karaa isaanii jechuu. Okay. Warri taabi'iyyoota illee karama rasuulli sahaabaa barsiisan irraa barataa dhufanii haga ammattu jechuu warri ahlusunnaa jedhamu guutuun isaatu jechuu. San booda dhufee namni tokko salafiyyaa gaafa jette hin danda'amu jechuu. Kanaafuu jecha salafiyyaa jedhamu kana yoo kan nama ahlusunnaa hin ta'iniin ala irratti ka fayyadamtu taate ati nama dogongorsiisaa jirta jechuu hin fayyadamu. Idan warri faallaa ahlusunnaa jiramu maqaan isaanii maayin ka ulamaani baasanii fi maqaan irra guddaan walii galaa maqaan mushabbihaa jedhamudha. Idan maqaan itti baafamu maqaan guddaan walii galaa maayin maqaan mushabbihaati. Mushabbihaa jechuun nama sifa uumamtootatiin rabbiin hime jechuudha. Nama uumamaa fi rabbii walitti fakkeesse jechuudha jechuudha. Kanaaf idan fakkeenyi tokkoffaan maayinni rabbiin subhaanahu wa ta'ala sifoottan uumamni ittiin himamurraa rabbiin qulqulleessuudhaan rabbiif uumama addaan baasuun ta'a jechuudha. Lammaffaan kan ittiin tahu bi'allaa yuusafa al-makhluuqu bisifati al-khaaliq. Uumamaa tokko sifa rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin himamuun isa himuu dhiisudha. Ka sifati al-khalq akka fakkeenyaaf sifa uumiinsa sifa waa uumuutiin kan himu rabbiin subhaanahu wa ta'ala qofaa jechuudha. Kanaaf namni tokko sifa rabbii subhaanahu wa ta'ala ittiin himamuun qofaan yoo kan uumamaa kan himu taate namichaan kun rabbii fi subhaanahu wa ta'ala uumama addaan hin baafne jechuudha. Kanaafuu idan tawhiidni hin jiru jechuudha kana. Akka jecha ennu akka jecha warra mu'tazilaadha. Warri mu'tazilaa maal jedhan? Al-abdu yakhluqu fi'lahu al-ikhtiyaarii jedhan. Namni hojii maraxannaa isaatiin hojjetu kan akka salaataa soommanaa hojii maraxannaa isaatiin hojjetu kana namichaan kun ufii uummatee jedhan jechuudha warri mu'tazilaadha. Isaan kun idan sifa uumiinsaa kan uumamaan kan rabbiin subhaanahu wa ta'ala qofti ittiin himamu uumamaan himanii jiranii. Kanaafuu maal hin taane rabbii fi uumamaa addaan hin baafne jechuudha. Sadaffaan bi'allaa yasrifa al-cibaadata allatii hiya khaasatu lillaahi tabaaraka wa ta'ala li'ahadin ghayrihi. Cibaadaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala qofti akka godhatu san waan biraatiif dabarsanii gochuu dhiisuudhaan rabbiif subhaanahu wa ta'ala waan biraa addaan baasuun tahaa jechuudha. Kanaaf idan waan sadii kanaan gaafa rabbii fi uumamaa addaan baafte tawhiida qabdaa jedhama jechuudha. Kanarraa wanni takka hir'annaan tawhiida hin qabu. Rabbiin malee waan biraa gabbarraan namni kun warra tawhiidaatii hin jedhamu jechuudha. Maaliif rabbiif uumamaa addaan baase jechuun isarratti dubbatamuu hin danda'u qaba. Kanaaf idan warra mu'tazilaa irraa yeroo dubbatan al-imaamu Abu Mansuurin al-Bagdaadiyyiin kitaaba isaanii al-farqu bayna al-firaq jedhamu keessatti maal jedhan?
إنهم مشركون ور معتزلاكم بر ور مشركا جانين سرتنا لا إذن ور مشركات جانين جتش شركي جدو كان جتش مشركا جدو كان أكمتي ور معتزلا كان رتي دبچون دندامي ور معتزلا ربي مالي وان برا غبرا جدان جران كهكان غبرا ما رب ما جدان غرو كيسان جاما إني هكان غبرا ما ربين هاته مالي غرو نوتي كانوا جنو uumamaan kun hojii maraxannaa isaatiin hojjetu ofii hojjetaa jedhanii jechuudha. Iza wanni mushrika isaan godhe maa inni sifa uuminsaa kana rabbii fi uumamaaf sabachiisanii shariika rabbiif godhan jechuudha uumama sifa uuminsaa kana keessatti. Kanaafuu isaan mushrikaa jechuudha. Akkasuma warriin sifa uumamaatiin rabbiin himullee ni taa'aa yoo jedhe sifa teessumaa kana garaagarummaa wayii jiraachuun maletti rabbii fi uumamaaf maal godhee jira sabachiisee jiraachuu. Kanaafuu namichi kun maa inni mushrikaa jechuudha. فالان توحيدا مشركا اذا صفه ربي قفت تنيم امما يهمل نمچانكم مشرك صفه امما قفت تنيم مربي يهمل صفه امما تنيم مربي يهمل نمچانكم مشركا نمچان عباده ربي قفت كغداتو امما غدل نمچانكم مشركا جداماچو كناف ان شاء الله تبارك وتعالى بوكان نمبودا كان يتيتوفن تاهنا وجين ترى الله يا kanaaf idan boqonnaa gafuranii walitti deebinee jirra kan irraa dubbataa turre maa inni tawhiidni addaan rabbii fi uumamaa addaan baasuudha jennee jirra innis waa sadiin akka tahutti ibsinee jirra jechuudha faallan tawhiidaa moo maa inni isatuyyuu shirkiidha jennee jechuudha kanaaf namoonni rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumamaan addaan hin baasin takki sifa uumamaatiin rabbiin himuun yookiin immootiyyuu sifa rabbiin qofti ittiin himamuun akka uuminsaatiin akka warra mu'tazilaatti uumamaan himuun yookiin immoo ibaadaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala qofti akka godhatu uumamaa dabarsanii gochuudhaan kuni shirkii jedhama jechuudha. Guutummaatti shirkii jechuun kan yeroo hedduu nama cinqaa jiru hiikkaan isaa kana booda dabarsinee bal'inaan ibsinaa jechuudha. Kanaaf ammaaf wanti irraa dabarree ammas dubbannu mas'alaa lammaffaa inni tawhiida namoota bakka sadiitti qoodantu jira. Yani maal jedhanii tawhiidni bakka sadiitti qoodamaa jedhan. هذه أول شيء وصندي بسنين دورتي مالي وانت إنسان الرابر بعد من وانجر دبچو كم ناچو توقفا إنسان توحيد سدي يروج أن توقفان توحيد إنسان براتي توحيد ألوهية جرماچو لما فان توحيد ربوبية جرما صدفان توحيد الأسماء والصفات جرماچو أوكي إنسان يرو كان قودان هي كان إنسان مالي الرابر بعدن توقفان توحيد الألوهية يروج أن وانت إنسان الرابر بعدن عبادة الله تبارك وتعالى وحده هي كان إساق جان ربين سبحانه وتعالى اسم قفة جبرتي هكا قرأ تجتي رجاسي ستويو توحيد ألوهية جد أماجن وسوهاجن ومجد شو مكان أبيتشا جامع جالس نيو جنة جرا جد شو كن سر ريداچو كان إبادة كقرأ ربين قفة كان سبتشيسون نورات الدرك أماجو لكن إنسان سيستم وجه حجة تجراجو أسجلتي مال قراني جد كان فيدما قلبي نما بروم سدوران هنكمنه تين كله فنيه چوكانا أكمت جتة عبادة جنا مربين كفا كقول أتايا كجده سامبودا عبادان مالي جتة جدو كيسا بلا تشوف ديماچو عبادة جد عبادة جلا كسينو توسل لله إنسانا جدا تبرك لله إنسانا جدا سامبودا ربي مالي وان برال يامور لله إنسانا جدت جتة عبادة جدو كنا جلا وان في الإسنسي سنيرت رجاني كبا أكنا مرجع كابو آية متشابهة وجين دبتها جو كنا هندا جنا يسوفتين ناجو إذن آية متشابهة دبتها جت عبادة جدو جلا نما توسل سنسنسس تبرك سنسنسس يامين سسني سنسسا سامبودا مال جدا وري أهل السنة تبركني تاني متي جدا نمش مجد يرو توحيد ألوهية جدو برate ميره يرو غلط مال جا هاي وري أهل السنة يا رسول الله جنة هاي مشركة جدا مالي أبو توحيد ألوهية جلا بدي جد مالي توحيد ألوهية أنكم جلا بدي ما توحيد ألوهية شو ربي مالو أمبرا قبلو شو توسل مو عبادة جلا سينا كنافو إذا نمشيكم مشركة جدا كنافو نمشيكم أكادني نتبرر هريني نرتين برate جروما إني جتشي عبادة جرو كنا جلا وان سينه جروف وجينا من وجهتكم نندوا سوما جلا سينه يروجين كم نندوا جلا سينه نم هندا يشركي تمرتيسون سبرات لا فداچو كنا في يرو هندا أرجيتا مسجد رت ألبانان واي شركي بيچا هسون كنا في اتلاف هاجو
kalas inni jecha kana hafazee jira jecha kana jala kunis seena kunis seena kunis seena jedha hojii kee achi jala seensiseeti san booda kun hunduu kufriidha jedhama idan kun siistama ittiin nama kafarsiisuudhaaf kaamirraa tokko jechuu idan tawhiida uluhiyyaa ka jedhamu kan lammaffaa tawhiidu rububiyyaa jedhan tawhiidu rububiyyaa yeroo jedhan ka isaan ittiin hiikan itti kennamu namni tokko aalama kanaaf uumaan rabbuma tokkochaa jechuu yani kawaa uumu rabbuma tokkochaa jetteetiin yoo kan sabachiiftu taate ati tawhiida rububiyyaa ni qabdaa jedhama jechuu kanaaf idan tawhiidu rububiyyaan kanaa jechuu laakiin isaan jecha kana maaliif fayyadamani yeroo ati namichaan tawassula ta'u kun akkamitti kafare jettaan inni ka gabbaraa jiru rabbuma tokkocha garuu wayta tawassula ta'u sanitti rabbitu subhaanahu wa ta'aalaa waanaa uuma jechaa hin yaadu namichi kun sababa tahe jechuu yaadaa jira yoo jetteen kawaa uumu rabbiin qofa jechuun isaa suni tawhiida rububiyyaa argachiisee jira jedhe garuu tawassula dabaluun sunoo tawhiida uluhiyyaa jala dhabamsiisee jedhe kanaafuu namichaan kun shirkii keessaan baanee siin jechuudhaaf sistema lammataa kana fidee jechuu idan mucichi sii barataa jiru maal ta'e hidhaa lammataa keessa seenee jira jechuu kanaafuu tawhiida lamaan kana walitti fideeti ati haga feetillee osoo waan fidhellee jedhe namichi suufiyyaa kun namichi rasuula alayhi salaatu wassalaam yeroo hunda yaamu kun namichi yeroo hunda tawassula tahaa jiru kun namichi barakaa waan rasuula alayhi salaatu wassalaam hafeen barbaadu kun islaama ta'uu gonkumaan danda'u jedha maaliif tawhiida kana qaba gaafa jette kana jalaa irratti gaafa kana qaba jette kana jalaa irratti kanaafuu inni mushrikaa jedhaa jechuu jidduma kana naannaa jechuu mucaan tawhiidni sadaffaan ka isaan je'an tawhiidul asmaa'i wassifaat wata tawhiidul asmaa'i wassifaat je'an maal itti barbaadani waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana keessatti ufitti irkise yookiin nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaanii keessatti rabbitti irkisaniitiin hin dubbatan akkuma jiru sanitti hiikaa jalqaba sammuu namarra dhufutti hiikaa rabbitti irkisuu qabnaa jedhan okay kun akka isaanitti tawhiidul asmaa'i wassifaat kana faallesuun akkamitti taare waan qur'aan keessatti bu'e yookiin hadiisa keessatti bu'e hiikaa jalqaba sammuu namarra dhufsan irraa yoo baafteetiniin hiikaa biraatti hiite kanaafuu tawhiidul asmaa'i wassifaat kana dhabdee jirta idan maal taate mushrikaa jechuu idan kanaaf tawhiidni sadiitti qoodame jechuu kanaafuu idan maal godhee jiru inni hiikaa ka sadaffaa kanarratti yoo deeme ulamaa'iin hunduu yoo laalte aayaa wayii keessatti dubbatanii akkas jedha aalimni kunillee mushrikaadha kunillee mushrikaadha haga jechuudha shayni isaanii tokko maal jechuutti gahe hay islaamummaan na dura ka citte turtee jea maaliif aalima tawassulan taaneen arguuka aalima aayaa takkitti illee taatu zaahira irraa baasee hiikaa dhukatattiin hiinen arguuka kanaafuu maal jea na dura zamana sahabarraa qabee zaman rasuularraa alayhi salaatu wassalaam qabee haga ammaattuu islaamummaan ka citte turte anarraa eegaltee jedha bal'iinsi yani tawhiida hubataniitiin hin ibsuun anumarraa eegaltee jedha subhaanallah ما أشد فهمه فاهمين إساق كان جمع إذن إرى ديبينيتين إبسناچو تقفان ديبين توحيد سديد تقودون تقفان هذه بدعة إذن سديد ما تقودون مانكم بيچانو هذه بدعة لماذا؟ لأن النبي عليه الصلاة والسلام لم يقسمه ولا ورد في القرآن تقسيمه ولا ورد عن أحد من السلف أنهم قسموا ذلك إذن توحيد سديد قودما جچو مجدو كان فيد دمتيتين إبسون كيتويو سديد قودما توحيد كان نرغت توحيد كان قبو توحيد كان أكاسته ما مجد إبسون كيكونويو تقفى بدعاداچو مالف رسول الله عليه الصلاة والسلام حديثة كي سبتين جرو قرآن كي سليه هنجرو علماء سلف الرالي نما تقول لتوحيد سديد قودما نمني توحيد ألوهية قبو توحيد ربوبيات جلابا دا كتوحيد ربوبيات كاكاس يدين نم تقول لدبتين جرو kanaafuu idan wanti kun waan namni biraa ittiin isin dursi waan taheef jecha wanni kun bid'aadha jechuu sababa qur'aana fi hadiisa walii hin galleef jecha maaliif namni tawhiida rububiyyaa qabu tawhiida uluhiyyaa hin qabne jira jettanii waa walitti naayxaniif jecha kuni qur'aana faallessaa jechuu maaliif rasuulli alayhi salaatu wassalaam yeroo islaamumatti nama yaamaa turan tawhiida rububiyyaa fi tawhiida uluhiyyaatti haga seentanitti islaamummaa seentanii jedhaan turre لا قولوا لا إله إلا الله تفلحوا يو لا إله إلا الله جتن هكان قبرا ما ربين قوفا جتني يو رقاسستن إسن إسلام تاتني جرتني جأني تمان كانوا مقوفة تياما تران توحيد ربوبية قبدا أولوهيان قبدو كان منامين جران توري جتشو إسن مو يرو أماتي ما جرا جرا توني توحيد لا إله إلا الله فاني ناجر ومالي توحيد ربوبية قبسو أكاسين جنة رسول إذن كوني والرسول عليه الصلاة والسلام إتين نفن
faallessaa jechuu akkasuma hadiisa dhufe keessatti illee hadiisa waa'ee qabrii keessattis namichaan malaayika yeroo gaafatu maal jedha man rabbuka rabbiin kee eenyu ja'a malee uumaan kee eenyu ja'a malee haqaan gabbaramaan eenyu jettee jecha jedhuun fayyadamu idan jecha man rabbuka jedhu san Allah yoo jedhe uumaa waa hundaatuu rabbumaa ka ibaadaa akka godhatullee isumaa jechuun asuma keessatti dhumatti akka amma moo tawhiida sadiitti qooduu irratti immoo as keessatti dhumattu jechuu kanaafuu idan kana waan faallessuuf bid'aa tahuu wajjin bid'aa jallinaa tahuun taragagga'ee jiraachuu idan bid'aa sirraa seerraa jechuun eessa jirti wayta hundaayyuu mawlida yoo gootan bid'aa maali yoo gootan bid'aa jedhu sun asirratti maa hojjetu dide kanaafuu idan hojiin isaanii kun tokkoffaa bid'aadha waan rasuulli alayhi salaatu wassalaam hin hojjetiniif waan quraana keessa hin jirreef waan salafa irraa hin sabatiniif bid'aadha jechuu bid'aa sanirraa bid'aa jallinaati immoo bid'aa gaariidha bid'aa jallinaati jechuu maaliif waan rasuula irraa alayhi salaatu wassalaam sabatee jiru waan faallessee jiruuf kanaafuu bid'aa jallinaati jechuu idan tawhiidummaa sadii qoodam jechuun bid'aa jallinaati jechuu tokkoffaan kan lammaffaa tawhiidul uluhiyyaa yeroo jedhametti haqaan gabbaramaan rabbiin qofa jechuun muslima hunda jedhaa jiraachuu okay achi jalatti jecha ibaadaa jedhu jalatti tawassulli ni seenaa tabarrukni seenaa maalinni seenaa ka jedhu kun hundinuu hin qeebalamuu jechuu sanirraa kunnan gaaffiiwwan dhufu keessa waan jiruuf jecha fakkeenya tokko fudhannee deemnaa jechuu mathalan tabarrukni ni seenaa gaafa jedhame tabarrukni barakaadhaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababa huccuu nabiyyii kana tuquutiin rabbiin na hin fayyisaa jettee yaaduun kun rabbiin malee waan biraa gabbaruu ni tahaa yoo jedhame gaafa san sayyidunaa wa mawlaanaa yuusufiin kafarsiisutti geessee jechuu maaliif sayyidunaa yuusuf maal jedhe idhabuu biqamiisii haadhaa فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا جتشو في القرآن كيستي يوسف مال جدا قميصك يكن فولتي ديمتي فول أباك يرتي درباتي فول أباك يرتي يودربتن إجن ديبتي فيجا إذا إني مال ياداجو قميص نكون فول أمي رفانيني فول الرجرو كاهن فول الركاهو سنيني جديبتي جد نبي الله يوسف يجو أوكي يو كان يادو شركي تهي إذا نبي الله يوسف الله شركتي سينا نيجو لكن الدين نبي كنتي في عليه الصلاة والسلام كان يوسف غرا شو غرا قال سنيدم مسألة أفرفا دوران بسنة دي بنايجو مالف الأنبياء إخوة لعلات أنبياء هندين دين ساني توكو غرو حكمي ولا باجن وان كفري تو في وان شركي تو أصل ديني كيسا جيجو كنافو إذن تبركني إسن عبادة جل سينا جتن سن sababa huccuu kana tuquutiin rabbiin na fayyisaa huccuun kun sababni tahaa jechuu yaaduun sun idan ibaadaa jalan seenuu jechuu yoo hin seenaa jettan idan nabiyullaa yuusufiin kafarsiisanii jechuu hadiisa biraati akkuma ibnu hibbaan odeessanitti rasuulli alayhi salaatu wassalaam sayyiduna aliyyin yeroo iji dhukkubde maal godhan fuudhaniiti ijatti tufaniif إذا ما قلنا هنشوفها إجت تفني في يجو سامبودا إجي سيدنا علي ندبيتف نفيا نيجو إذن رسول الله عليه الصلاة والسلام هنشوفها إساني سن فول علي رتي تفون مال جتو يادو سانيتي نفيا دي جتو يادو سانيتي فيد من فين يرو سانيتي فيجر إذن سبب تاتي فيد يجو كان أفو رسول الله عليه الصلاة والسلام علي يورتي تفن ساني ساتي كيسو بيمت فولرنا متفو جتون أكا عاداتي أكا أصلي عاداتي فولرنا متفون تكيسو لكن قاف هنشوفني سنة هنشوف رسول عليه الصلاة والسلام كرب سبب فينسا قد تهيف جتشا تكين ننتاني جتشو كناف إذن قاف تبركني عبادة جلسينا ربي مليوان برا قبرو راجت رسول الله عليه الصلاة والسلام كفرسيس جتشو علي رسول رتي مرمين أكمتي وانا كسنت قوة جنين اللي علي اللي إذن كفر رتي وافقتي كفري جتشو شو يعني كناف إذن واني توحيد الألوهية جانسون waan isaan achi jala seensisaa jiran sun akkuma ganaa mallee bal'inaan ibsinutti achi jala hin seenu qoodinsi isaanii sunis sirrii miti achi jala seensisuu waan isaan seensan sun illee sirrii miti jechuudha tokkoffaa idan kana nama dogongorsiisan jechuudha idan tawhiid uluhiyyaan irraa yoo dubbatame kana jechuudha lammaffaan tawhiid rububiyyaa jedhaniin tawhiid rububiyyaa yeroo jedhanti maal jechuu barbaadetiin rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti akkana jedha maal jedha yeroo mushriktoota irraa nuuf himu maa na'buduhum
إلا ليقربونا إلى الله زلفى ربي سبحانه وتعالى مشركته ورا مشرك توتا الرت مرتسي جرا مالف وان إسانا كان جاني ما جان ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى نتي تابوتا وان كان وانت نتي قبر روف أكا غرا ربي تتنودي هسيتو في جدني كنافو تابوتا غرا ربي تنودي هسا جدني ويادني في جتشا ربي سبحانه وتعالى ورا مشرك توتا كان كفر سيسي جان غرو مو آية كان كيسا كجيشون انجرو آية آية كيس مال جرا نتي تابوتا ني قبر راجعان ينجر غرو سببا نتي قبر روفتو وان اسين ربي انتاتي فسو هنتهين وان اسين غرا ربي تنودي هسيتو في جان اوكي ني قبر راجعان إذن توحيد ما والنسان دبم سيسمين قبرتي ربي سبحانه وتعالى قفتا كغورة سن دبر سني وان تابو تاغون أنيف توكو ربي توكو جونسون بدي جرتي يجو إذن بكي شركي زاني تكفن ربي مالي وان برا قبرو سنيني أوكي يعني تابو تاغور ربي تنودي هسا جروه نودي هسا يادو سنين أسو هنتهن نودي هسا يادو نساني سن تابو نغر ربي تنمان ديسي تو حقيقت مالف ربي مرا صدر كواني قبنيف غرومو wanti rabbiin biratti sadarkaa qabu gara rabbiitti nama dhiyeessa moo dhiyeessa fakkeenya fudhachuu dandeenya namni tokko yeroo hajjii deeme hajarul aswad ni dhungata moo dhungatu ni dhungata maali dhungata idan hajarul aswad san dhungachuun gara rabbiitti na dhiyeessitii jechuu waan yaaduuf hajarul aswad yoo dhungate gara rabbiitti dhiyaatuun sun maali dhufee waan rabbiin biratti hajarul aswad sadarkaa qabuufi nama dhiyeessan shari'aa keessatti waan dhufee jiruufi كنافي يجو اوكي اذا واتو قال ربي تنام ديسا جچو كيسا ميتي بك شركين جرتو جچو ايسا مالي بكا ربي مالي وان برا غبرو سانغيسا جرتي اذا آية كان كيسا وانت اسار رغا جدني تنين وجولي افازي سني تنين مسجد كيس داواني نما ربسي سنيف سنين جرا انجرو وجو كنافي اذا توحيد الربوبيه يرو جانيس كاسان ارتبار بارن كناجو كوني سنجو صدفا توحيد الاسماء والصفات جان توحيد الاسماء والصفات يرو جانيس وانت ربي سبحانه وتعالى وفي تركيس الظاهر متى كسمت التركيس وقمنا جان غرو سيرتو متن كن آية هند كيسنت إسانيون ديمو مالف إيشي آية كيستي رفجر القرآن كيستي ربي سبحانه وتعالى مالجا يرو إبراهيم الرانوفيمو وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين إبراهيم بيعيرا قرى غرى فلسطين يرو ديما جران مالجاني أني غرى ربي كيا ديما جرا جاني جواك ظاهر آيات كناف يروي سان أكاس جانسان ربي سبحانه وتعالى أكا إراق الرا اتديممو أكا إراق الرا اتديممو قرآن كيسة في تركيسي جرا كنافو إني فلسطين جرا جراني فارتي كانيتنين التزاما قراني إن قران يو التزاما قراني تنين وفرتي دركاما قراني تنين يو آية كان أكا زائرتي كاني ربي تنركسين إذن سير رسان تمتاني توحيد الأسماء وصفات جرا مسلم بدي جراجة چوسان برجتو يو إسان اللي كانان كفرين نمني آية برا زارتي نكين اللي مالف كفراري وين نمومان غرا غرا كابا حكمي نميرا حكمي سنجلا وفي اللي سيناني جراني جو كنافو إذن توحيد الأسماء والصفات جاني تسان قوداني تنين جانسون اللي كجيبا وان شريعة كي سنجر ريدان جو كنافو إذن توحيد سريتي قودون كجيبا سريمتي إبسني جرا جودا توحيد جتون ربي سبحانه وتعالى أمام أدام باسودا نميچا ربي أمام أدام باسين نما كانتو يو شركي كيس جراجة جودا أكنا ربي سبحانه وتعالى أرشرة أجروتي جتو كنافي ربي سبحانه وتعالى انغافنا اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وارزقنا فهما يا رب العالمين اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الله يا الله يا الله